أكم جرتو داوتو تكو مغا جرتو آني دكتور يا دسا تلو ساجي راما كوبيسا يوتيوبي كاناتي كون كتا إسا سدفاتي كتا إسا تكوفا في سلام مفاكي ست قرانا جيشون مال جيشو كتاي قرانون مالي فاكبر باجيسو كتا تكوفا كي ست تلالي كتا إتارو سلام مفاكي ست مو جيتشو تفارو رمو إلال جيسي إياتي تطلو أمس كتاني سدفا كن إتفوفينس كتا إسلام مفاتي garu kutan kun jechota afaan oromoo hojii qorannoo keessatti dhimma ittiin baamanii fi hiika isaaniiti dhiyeessa. Kanaaf waan wajjin turtaniif galatoomaan jedha karaa dhiyaannaa kootiin darba. Jechoota joo hojii qorannoo keessatti ittiin fayyadamu yookaan hojii irra oolanii fi hiika afaan ingiliizii isaanii. Fakkeenyaaf afaan Oromootiin hiikni af-gaaffii jedhamu yookaan jechi af-gaaffii jedhamu hiikni isaa interviw jedha. Yookaan immoo interviw kan jedhamu afaan Oromootiin af-gaaffii jedhama yookiin gaaffii afaaniffaas ni jedhama. Garuu kan wal xinaa'ee af-gaaffii isa jedhu waan ta'eef. Akkasumas kwaliteetiif. Inni jedhu akkamtaa jechuudhaan beekama. Nam formaal inni Ingiliffaan jedhamu aalitilaawaa jedhama. Nam formaal education barnoota aalitilaawaa. Findings argannoowwan abstract atareera. Abstract inni jedhu kun afaan Oromootiin yeroodhaaf atareera jedhamu malee. Atareeraan jedhamu kun maalidhaan beekamaa yuunivarsiitii keessatti, kolleejii keessatti, mana barumsaa keessuma olaanaa keessattis ta'uu danda'a. Irra caalaa garuu yuunivarsiitii fi kolleejii keessatti jechi kun ni beekama. Atareeraa jechuun nootii yookaan immoo yaadannoo barattoonni gabaabsanii, xinneessanii waraqata irratti barreeffatan. Jechuudha. Atareera jechuudha. Kanaaf abstraakt jechuunis erga qorannoo gaggeessitanii raawwattanii booda waa'ee qorannoo sanii ilaalchisee maturee qorannichaa, qaayyoo qorannichaa, argannoowwan qorannichaa, yaada furmaata qorannichaa ilaalchisee waraqaa fuula tokko ol hin taane irratti gabaabsinee kan barreessu. Kanaaf jechi kunis atareera kan jedhu kun gabaabsanii wanta fuula dhibba lamaa ol gabaasa qorannoo keessatti argannu gabaabsinee fuula tokko keessatti waraqaa fuula tokko keessatti barreessuu wajjiniin wal fakkaata jedhameetu atareera jedhamee natti fakkaata. Garuu waa'ee moggaa sama kanaa waa tokko tokko jechuun barbaada. Moggaafamni kun sirriidha. Isuma kana kan biraa jiru jechuudha. Kan biraa jiraachuu mala. Fuulduraattis moggaafannaa adda addaa kennamuufii danda'a. Akkuma beekamu afaan Oromoo afaan saba guddaati. Afaan bal'inaan dubbatamu haa ta'u malee barreeffamaan afaan teekinooloojii saayinsaawaa ammas ta'an jiru. Kanarraa kan ka'e. Jechoonni tokko tokkos baay'ee beekamaa hin jiran fuulduratti wanta irratti hojjennu ta'uusaa asumaan agarsiisuun barbaada. Haaluma kanaan abstraakt injiineeriyooraaf atareera isa jedhamuun naan beekamu. Saampil riipirizantaatiif inni jedhamu bakka bu'oota iddattoo. Saampil saayins baay'ina iddattoo. Siignifikans of steedii inni ingiliffaan jedhamu ingiliffarraa hin jalqabaa. Maaliifi namoonni tokko tokko ingiliffaan beektu jecha kana afaan oromootiin garuu hin beektani. Akkuma beekamus immoo jechoonni teekinooloojii fi saayinsii irra caalaa ingiliffaan moggaafaman dura. Isaan irraa fudhanna irra caalaa isaanii kana jechuudha. Akkuma jirutti isaan irraa fudhanna jechuu osoo hin taane garuu biyyoonni teekinooloojii
teknologi yang guddatan bakka mubeektan jechoota teknologii bal'inaan qaba. Kanaaf otoo isaan dursee kan jedhuun barbaada. Significant sustain kan jedhamu kun barbaachisummaa yookaan faayidaa qorannuuti. Maal jechuudha significant sustain kan jedhu? Jechoota kan kana ilaalchisee fuulduratti waan ilaallu jenna. Amma garuu hiika isaanii qofa kan isiniin dhiyeessu. Questionnaire bargaaffii yookaan gaaffii barreeffamaan jedhama. Design bifa yookaan sadaka. Scope of study daangaa yookaan timjii qorannoo. Appendix dabalee yookaan maxxanne. Field visit daawwannaa bakkee. Sampling error dogoggora adda teessuu. Presentation of data dhiyaannaa ragaa. Feedback dubdeebii. Politics dursa yaalii. Philosophy falaasama. Recommendation fala yookaan yaada furmaataa. Quotation fudhannaa waraabbii. Research report gabaasa qorannoo. Opening questions gaaffii banaa. Basic research questions gaaffilee bu'uura qorannoo. Closed-ended questions gaaffii daangaa. Documents galmee ragaa. Mixed questions gaaffilee wal makaa. Summary goola. Quantitative hammamtaa. Population hammamtoota. Preliminaries handaas. Limitations of the study hanqina qorannoo. Definition of operational terms hiika jechoota ijoo. Data interpretation kun gama kanaan asitti data interpretation afaan oromootiin hiika kenna yookaan xiinxala ragaa jedhama. Implementation yookaan execution research implementation jechuu si dandeenya. Hojumaata qorannoo yookaan hojumaata. Purposive sampling iddattoo akkaayyuu. Snowball sampling iddattoo darbu dabarsaa. Masirra deddeebi'ee kanan isin hubachiisu barbaadu jechi afaan Oromoo qorannoo keessatti itti fayyadamu isaan kana qofa jechuu miti. Kan biraas ta'uu danda'a. Hiikni isaaniis isuma kana jechuu miti. Hiika biraas tokko lama sadii ol qabaachuu danda'a. Fuulduratti immoo moggaasuu hin dandeenyu. Kanneen keessaa baay'een isaanii kanaan ana ofii kootii moggaases jira. Kitaaba keessatti kanan moggaase jira. Booda immoo kanan barsiisota adda addaa yookaan qorattoota adda addaa yookaan waraqaa qorannoo eebbaa adda addaa irraa fuudhee kanan dhiyeesses jira. Kanaaf wanti kun itti fufaa jechuu barbaadeetiin kan akka nama hubataniifi. Sample iddattoo. Available sampling iddattoo argamtii. Probability sampling iddattoo carraa. Cluster sampling iddattoo carraa gareessaa. Stratified random sampling iddattoo carraa qoqqoodaa. Simple random sampling iddattoo carraa salphaa. Systematic random sampling iddattoo carraa tooftaa. Koota sampling iddattoo kootaa. Koota kan jedhamu kun afaan Oromootiin maal akka jedhamu hin beeku. Koota akkuma jirtu koota jedhama taanaan iddattoo kootaati. Ta'uu baannaan immoo maqaa biraas moggaasuu ni dandeenya. Non-probability sampling iddattoo miti carraa. Asirratti maqaa moggaasuu ni dandeenya yeroo jennu maakaanii miti. Tokko wanti moggaasuu sun miira kennuu qaba. Kana malees immoo waaltanaa'uu qaba. Waaltanaa'uu jechuun maal jechuudha? Walumaa galatti barreeffama afaan Oromoo keessatti bakka hundattuu beekamtii argatee hojiirra oolu qaba. Kana immoo qaamni dhimma kana ilaalu irratti hojjechuu akka qabaatu asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Accidental sampling iddattoota isaa formal idilaawaa formal education jenna fakkeenyaaf barnoota idilaawaa miti idilaawaa ala idilaawaa waan akkasii jechuun akkasii jiru formaaliin idilaawaa. Abbreviations jechoota gabaajii acronyms jechoota kutteenfatu. Abbreviation akroonimii namoonni tokko tokko wal jijjiiru. Abbreviation akroonimii garaa gara fuulduratti ilaalla. Abbreviation akroonimii jechuun akroonimii abbreviation jechuun miti. Afaan Oromootis akkasuma. Isa fuulduratti ilaalla. Hundumaafuu abbreviations jechoota gabaajii. Acronyms jechoota kontiinfoota jechuu dandeenya. Statement of the problem ka'umsa qorannichaa. General objective kaayyoo gooroo. Specific objectives kaayyoo gooree. Objective of study kaayyoolee qorannoo. Coding footuu. Source of data
maddoota ragaanii secondary sources yookaan secondary data sources madda ragaa lammaffaa primary data sources madda ragaa tokkoffaa hypothesis of the study maladha qorannoo method mala title of the research mata duree qorannoo sampling techniques mala dadeessuu yookaan mala dattuu group discussion marii garee data gathering tools meeshaalee finance ragaa focus group discussion marii garee xiyyeeffataa elements miseensota data analysis analysis qaccessa ragaa organization of data qindoomina ragaa classifying qoqqooddii exploratory research qorannoo aburraa yookaan qorannoo sakattaa descriptive research qorannoo addeessaa yookaan qorannoo addeessoo qualitative research qorannoo akkamtaa explanatory research qorannoo ibsaa okay strategy kan jedhu tarsimoodhaa tarii tarsimo qorannoo ibsaa jechuun ni dandeenya. Non experimental research qorannoo mitiyaalii experimental research experimental hin jira research hin gabana dhufteeti qorannoo yaalii data ragaa data ragaalee data gaazarii ragaa guuruu yookaan funaansu yookaan funaansa ragaa sassaabuu keessumaa funaansa ragaa kan jedhu kanatu miira kenna. Respondents ragaa himtoota ragaa kennitootas ni jedhu. Literature review sakattaa barreeffamoota yookaan sakattaa barruulee. Document analysis sakattaa galmee yookaan sakattaa sanadaa. Maqaa biraas qabaachuu danda'a. Research design sadaxa qorannichaa. Background seendubee ariirrata jechuus ni dandeenya. Introduction seensa. Data editing source sorora ragaa strategii tarsiimoo methodology tooftaa tabuleetii tottolchaa citation waabeeffannaa direct quotation waraabbii halkallattii direct quotation waraabbii kallattii research paper waraqaa qorannoo references or bibliography wabiilee references bibliography jechuun tokko miti wal fakkaatu garuu garaagarummaa qaba qorannoo keessatti adeemsa qorannoo keessa hojii qorannoo keessatti isa fuulduratti ilaalla ammaaf garuu lamaan isaaniitu wabiilee kan jedhu waamuu yookaan itti fayyadamuu ni dandeenya. Proposal wixinee proposal kan jedhus kun isa kana duwwaa irratti fakkaatu proposal jechi biraas ni qaba fuulduratti waan ilaallu ta'a. Sosiyoolojii xiinaadha. Interpretation xiinxala yookaan hiika ragaa principle yaadimee yookaan yaada dimee concept yaada rimee yookaan yaada rimee conclusion yaboo theory yaaxxina jedhamu walumaa galatti jechoon afaan oromoo kan qorannoo keessatti itti fayyadamu kunneen duwwaadha jechuun miti kan biroos jiru adeemsa hojii qorannoo keessatti yookaan immoo fuulduratti yuutiyuubii keenya yookaan kutaa itti fufu keessatti ilaallaa fuulduratti barachaa ta'an hin jira yeroodhaaf kun garuu amma ammaatti wantoota angafoota ta'an jechuudha angafoota ta'anis dhiyeessee waan na hordoftaniif galatoomaa laayik sabiskiraayib sheer gochuu dagatinaa kana malees koomeent keessa seenaatii yaada qabdan naaf barreessa keessumaa kutaa kana keessatti jechoonni adda addaa jiraachuu ni malu jechoonni adda addaa jiraachuu ni malu jechuun maa jechuudha jechoonni an asirratti hin ibsine malis hin beektan jechoonni ani hiika isaanii dogoggore kan sirriidha jettanii yaaddan walii haa barreessinu haala akkanaatiin wal barsiifna kutaa itti aanutti hanga wal agarrutti waliin haa barannu jechaa. Nagaan naa tura isiniin jedha irra deebi'ee galatoomaa isiniin jedha.